tajaajila geejjibaa haqa qabeessa fi nagummaan isaa mirkanaa'ee kennuu fi naannoleen qindoominaan hojjechuu qabu jedhame. Sanada waliigaltee qindoominaan hojjechuu irratti naannoleen sadii fi magaalli tokko diree dhawaatii walii mallatteessanii jiru. Taddala iddoo isaa immoo bal'inaan isinitti hima. Sanada waliigaltee kanas naannolee Oromiyaa, Somaalee, Hararii fi bulchiinsa magaalaa diree dhawaatu waliif mallatteessanii. Sanadicha irratti ji'a sadaasaa darbe dhimmoota adda addaa irratti waliin hojjechuuf kan waliigalame. Adeemsa waliigalticha irra jiruu fi kallattii fuuldura irrattis qooda fudhatu. Dhimmi isaan laallatu kan iddoo arfanii fi federaalaa magaalaa diree dhawaatti mari'ataniiru. Rakkoowwan gidduu isaanitti mul'atan konkolaachiftoonni naannoo tokkotti yoo yakkan naannoo biroo deeffachuu daandii fi dheerina walfakkaataa irratti taarifa garaagaraa kaffalchiisu eeyyama konkolaachistummaa sobaa fi utuu ga'umsa hin qabaatiin konkolaachisu. Lakkoofsa gabatee ilaaluun akka alagaatti wallaaluun hanqina turani. Waliigaltichaanis rakkoowwan kanneen maqsuu dabalatee iddoo geejibaa fi ogeessi hanqatetti waliif guutu sakatta'insa tasaa qindoominaan raawwachuu deemsa halkanii dhorkuu taarifa walfakkaataan lammilee daangaa naannolees ta'e biroo imalchiisuu fi muuxannoo gaarii qaban walii qooduuf hojjetu. Hirmaattonni waltajjichaas waliigaltichatti gammaduu eeruun qajeelfamnee fi dambiiwwan akka federaalaatti bahan hordoffii dhabuun rakkoon turuu kaasaniiru. Dhimmi kun nuuf hojii isa olaanaadha. Akka naannolee kanaatti rakkoon gama kanaan jiru rakkoo bulchiinsa gaarii hamaa ta'uu hawaasatu kaasa. Uummanni keenya taarifa garaagaraa kaffalaa jira. Adaduma daangaa ce'anii fi konkolaattota naannoleen garaagaraa fayyadamaniin kun seera qabachuu qaba. Walfakkeessuu qofa osoo hin taane hojumaanni walfakkaataan yoo dhabame rakkoodha. Fakkeenya naannoo keenya kanatti minibaasonni Hararii ciroo jigjigaa dirree dhawaa imalu. Kanneen nageenyummaa imaltootaas ta'ee daandii eeguuf waliigalteen kun guddaa nu gargaara. Waliigaltee kanaan namni naannoo tokkotti balleesse salphumaan to'atama. Waliin hojjechuun kun humna namaan wal deeggaruu dabalatee teekinikaanis ta'eeti misooma daandii waliiniif hedduu gargaara. Abbaan taayitaa geejibaa federaalaas qajeelfama baasuu malee to'achuu fi hordofuu akkasumas loogiin ala hojjechuu irratti hirmaattonni qeeqaniiru. Uummanni kan barbaadu nagaan tajaajilamuudha. Rakkoon kan ture seeruma ture hojiirra oolchuu irratti hanqinatu ture. Kana irrattis hojjechuu qabna. Muuxannoo gaariin naannoo Oromiyaa konkolaachiftoota yakkan barsiisuuf ergaa gabaabaan odeeffannoo walitti qabu isaan biratti akka babal'atus naannoleen gaafataniiru. Hoogganaa taanaan abbaa taayitaa geejibaa Oromiyaa obbo Bifqaaduu Girmaa Oromiyaan tajaajila geejibaa si'ataa fi nagummaan isaa eegame mirkaneessuuf hojjetaa jirti jedhanii. Kana milkeessuufis naannolee balaa tiraafikaa ga'uu fi tajaajila geejibaaf daandii fi hawaasa waliin qooddannu waliin rakkoo ga'u hambisuuf qindoominni kun ga'ee olaanaa qabaa jedhanii. Naannoo Somaalee, Dirreedawaa fi Hararii wajjin jalqabee jira. Gara fuulduraatti immoo naannolee Ollaa kan Gaambeellaa, Beenishaangul, Uummata Kibbaa, Uummata Amaaraa waliin fi magaalaa Finfinnee waliin qindoominaan hojjetee tajaajilli geejibaa akkaatama kaayyuu kaayyeffamee fi nageenyisaa eegamee tajaajilichis dhaqqabamaa fi si'ataa akka ta'uuf hojiin hojjetamu bal'inaan kan itti fufuta. Dhimmoota akka federaalaatti furamuu qabus imaammata baasuu fi akka federaalaatti ergaa gabaabaan to'annoon eegalame hojiirra ooluu akka qabus eeraniiru. Sadarkaa waajjiraatti qofa barreessanii gadi erguu osoo hin ta'in naannoleen hirmaatanii waan naannoleen hirmaachisan sanis immoo galtee fudhatanii jechaa yeroo tokko tokko galtee kennamuufis fudhachuu dhabuun rakkoo waan ta'eef naannoo sanatti rakkooleen naannoo geejjibaa akka furamaniif seeroonni geejjibaa akka waliigalaatti akka haaraatti bocamuu qabu waan ta'eef kana walqabatees federaal deeggarsa taasisuu qaba. Waliigaltichis hanga yoonaatti hojiirra ooluu dhabuun akka rakkootti ka'eera. Ministeera geejibaatti daayirektoreetii qindeessaa dhimma geejibaa naannolee obbo Gaashaaw Taddalaa rakkoolee kaan furuuf akka hojjetamu himani. Qindoominaan akka hojjetamuuf caasaan hojjetameera. Waltajjiin kunis bu'aa tokko fuula duraaf rakkoowwan kaan galtee godhachuun irratti hojjenna. Dhimmi imaammataa fi ergaa gabaabaas akkasuma. Poolisii tasgabaayitwaan. Imaammanni qophaa'eera. Qaama ilaallatuuf dhiyaatee ragga'uuf adeemsarra jira. Gama SMS yookaan ergaa gabaabaan odeeffannoo walfakkaataan akka jiraatuuf ni hojjenna.